السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Arkaanni Islaamaa shani. Tokkoffaa, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee akka hin jirre ragaa bahuu fi Muhammad ergamaasaa akka tahellee ragaa bahuudha. Lammaffaa, salaata gadhaabanii salaatuudha. Sadaffaa, zakaa kennachuudha. Afraffaa, baatii Ramadaanaa soommanuudha. Shanaffaa, sinqii qabaatee namni danda'e hajjii godhuudha.